yayyaba Oromummaa shanan lafaa fi lafee Oromoo tikfachuu nu dandeessisan. Yooyyaa shamaa akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya jaalatamoo. Qophii keenya lafaaf lafee har'aa sagalee dirree shaggar irratti isiniif darbu keessatti yayyaboota Oromummaa shanan lafaa fi lafee tokkummaa Oromummaa fi biyya Oromoo tikfachuu nu dandeessisan jedhu qabannee dhiyaannee jirra. Qabxiiwwan ijoo lafaa fi lafee keenya tikfachuu nu dandeessisan waan Oromoon hundee waliin qabu irratti jabeeffachuu fi garaagarummaawwan xixinnoo akka itti qajeelfachuun danda'amu irratti fuulleffannee ilaalla. Qopheessan Ibsaa Gammadaa gulaalee kan dhiyeessu Dagaagaa Gammachuutii turtii mishaa. Oromoon akka saba tokkichaatti waan isa ibsu afaan mataasaa, eenyummaa mataasaa, lafa qubsuma beekamaa qabatee bara kumoota yeroo hin beekamne irraa kaasee jaarraa hedduuf gaanfa Afrikaa keessa jiraachaa tureera. Uummanni kun akka qaroomina isaa akkasumas akka baay'inaa fi lafa isaa otoo hin taane akka saba xiqqaa tokkootti seenaa fi qaroominni isaa ollaa biyyoota Afrikaa fi addunyaa guutuu biratti odoo hin beekamin ukkaamamaa tureera yookaan bifa jal'inaa fi jibbiinsa qabuun maqaa alagaan ummaticha gabroomsuuf itti tattaaffii godhaa tureen hammeeffamee ibsamaa turuun ifa. Aadaa, duudhaa fi gadaa boonsaan ummatichaa ukkaanfamee tureera. Uummanni Oromoo qaroomina jajjaboo biyyi ittiin ijaaramu kanneen akka sirna dimokiraatawaa gadaa kalaquu fi ittiin buluu, dhahaa tolfachuu, qorannoo astiroonoomii yookaan urjii taasisuu, sirna lammummaa ittiin kennan yookiin guddifachaa fi moggaasaa tolfachuu, akkuma warra Biriitaaniyaa faa heeraa fi seera hin barreeffamne yookiin unwritten constitution tumatee lallabatee ittiin bulaa naannoo isaa fi qabeenya uumamaa wajjin wal fudhatee masaanummaa tokko malee jiraachuu faa qabaachaa ture. Haa ta'u malee qabaatus sirna barreeffamaa dhabuun immoo maqaa seenaa fi jiruu fi jireenya sabichaa kan kolonii Impaayeraa Abisiiniyaa dura tures ta'ee san booda jirullee jal'ifamee ormaan akka barreeffamuuf hiree bal'aa banee ture miidhaa qaqqabsiisee jira. Erga afaan Oromoo sirna barreeffamaa horatee eegalee garuu dabaa fi hammeenya Oromummaan ittiin ibsamaa ture san diiganii eenyummaa Oromummaa isa sirrii deebisanii bayyanachiisuun hojii guddaa ture. Kun baroota 1950mootaa booda kan eegalame yoo ta'u, sabboonummaa Oromoo deebisanii ijaaruu hawaasummaa fi siyaasan ijaaramuudhaan eegale. Gaafa kana waan Oromoon wayyamni waloodhaan harkaa qabu Oromoo ta'uu fi afaan Oromoo dubbachuu qofa ture. Warri barate afaan Amaaratiin waan barateef afaan Oromoo dubbachuu malee ittiin barreessuu hin danda'u ture. Warri hin baranne kan lafarra jiru immoo abbaa lafichaa odoo hin taane ciisanyaa lafasaa wajjinuu akka qabeenya abbaa lafaatti lakka'amu mirgi lammummaa hafee kan mirga namummaayyuu hin qabne gabroomaa ture. Haa ta'u immoo lafti irra jiraatu biyya Oromoo akka taate sammuusaa keessaa qaba ture. Kanarraa kan ka'e namoonni Oromoo baratanii waa barreessuuf carraaqaa turan kan akka Abbaa Gammachiis faa nama biyya Oromoo jedhanii of ibsaa turan. Biyya Oromoo jechuun Oromiyaa jechuudha. Uummata bal'aa akka Oromoo miliyoona 50 hanga 70 ga'u kana keessaayyuu immoo kan cunqursaa fi qoqqoodinsa diinaa jala ture miti. Uummanni bicuun rakkoo alagaa hin qabneyyuu garaagarummaa uumamaa xixiqqaa ta'an ni qabaata. Uummanni Oromoo ammoo cunqursaa diinaa jala jiraachuurraa kan ka'e garaagarummaa hin barbaachisne qoodinsa kutaa fi amantaa kan alagaan Oromoo gidduutti ijaaren yeroo itti wal afaan deebi'u darbee mul'achuu ni hafne. Atakaroon gariin dheerina cunqursaa fi gabrummaarraa waan maddaniif falli isaanii falmaatti cichuudhaan yeroo gabrummaa gabaabsuudhaan furamu. Garaagarummaan akkanaa baasa nutti ta'ee otoo hin taane kanuma hawaasa kamuu keessa jiraachuu malu ta'uu hubachuun nurra jira. Haala addaatiin kanneen hafarfaman yoo jiraatan garuu karoorri fi gochi diinota Oromoo duuba isaa jiraachuu waan maluuf ija qaroodhaan ilaaluu feesisa. Kanarraa kan hafe Oromoon saba tokkicha afaan tokkicha afaan Oromoo dubbatu kan lafaa fi lafee jaarraa hedduuf qe'ee ofii keessaa qabu kan biyya mataasaa Oromiyaa qabu ta'uu alagaa dabalatee namuu irratti waliif gala. Kana jechuun Oromoon tarsiimoowwan jajjaboo walitti isa itichee ittiin lafaa fi lafee isaa tikfachuu qabu harkaa qaba jechuudha. Haaluma kanaan caasaan Oromiyaa ijaaramuun afaan Oromoo afaan barnootaa fi afaan hojii mootummaa Oromiyaa ta'uun tokkummaa Oromoo tiksuu keessatti akkasumas lafa Oromoo bilisoomsuu keessatti sammuu ijoollee Oromoo Oromummaadhaan qaree guddisuu keessatti qooda olaanaa bahachaa jiraachuu ifatti argina. Dhaloonni kaleessuma Oromiyaa warraaqsee Addawaa yookiin Dhaadhiyootti dukkaneessee Waabuut Maqaletti galchisuun kanarra immoo gola Oromiyaa hunda keessatti Oromiyaa harka ilmaan haqaatti deebisuuf aarsaa gurguddaa baasaa jiru dhaloota afaan Oromootiin sirna alagaa jalatti baratee qarameedha. Egaa dhimmoota ijoo Oromoon irratti walii galu kan lafaa fi lafee Oromoo tiksuuf nu dandeechisan kanneen shaqaxa siyaasaa kamiifuu hin dhiyeeffamne jajjaboo 5 qofa keessaa baasnee haa ilaallume. Ammalleen turtiin keessan nu faana haa ta'u.
Ijoowwan jajjaboo Oromoon irratti waliif galu Oromiyaa afaan Oromoo sirna gadaa magaalaa muummittii Oromiyaa Finfinnee fi eenyummaa keenya kan Oromummaati. Uummanni wantoota kana guuttatee qabu saba yookiin neeshin jedhamee kan ibsamu yoo ta'u, uummata biyya saba takkaarraa ijaaramte qabaachuu danda'u jechuudha. Isaan kanamee tokko tokkoon haa ilaallu. Tokkoffaa irratti eenyummaa Oromummaa arganna. Oromummaan eenyummaa waloo Oromoon cufti ittiin ibsamu. Oromummaan eenyummaa waloo sabichaati malee garee siyaasaa qeenxee tokkotti yookaan amantii tokkotti yookaan ilaalcha tokkotti maxxanfamee hin ibsamu. Oromoonni eenyummaan isaanii Oromummaan ibsamu garuu ilaalcha siyaasaa, amantii fi dhugeeffannaa adda addaa qabaachuu danda'u. Namni tokko Oromoo ta'uu mala garuu Oromummaa hin qabu yoo ta'e Oromiyaa hin fayyadu. Namni tokko Oromummaan qabu kan jedhamu eenyummaa isaa yoo dhokse yookaan haale yookaan yoo ittiin jiraachuuf fedhii hin qabne yookaan gabrummaa sammuu keessa yoo jiraatee fi kan kana fakkaatan tarreessuun ni danda'ama. Haayila Sillaasee fi Mangistuun Oromoo turan garuu Oromummaa hin qaban turan. Afaan Oromoo daangessaa turan. Oromummaan eenyummaa fi ilaalcha waloo dantaa Oromoo kabachiisuu fi dantaa Oromiyaa kabachiisuu kan of keessatti hammatudha. Kanaaf Oromummaan gaasa qabsoo Oromooti jedhamee qabsoon ittiin gaggeeffamaa ture ammas ittiin gaggeeffamaa jira. Waan Oromoon hundi ittiin dhanga'amuu qabu waan lafa Oromoo fi lafee Oromoo tiksuu danda'udha. Eenyummaan tokko lafa malee biyya malee jiraachuu waan hin dandeenyeef Oromummaa jabeeffachuun saamicha lafaa fi weerara biyya isaatirraa qolachuuf hidhannoo guddicha. Oromoo Oromummaa qabutu Oromiyaa tiksuu danda'a. Kanarrattis ejjennoon tokko jiraachuun dirqama. Lammaffaa irratti afaan waloo saba Oromoo afaan Oromoo ta'uu ilaalla. Afaan Oromoo hundee Oromummaati. Aadaa, duudhaa, gadaa Oromummaa fi Oromiyaa afaan Oromootu baatee deema. Kanaaf afaan Oromoo caalatti afaan biraatiin ibsuun hin danda'amu kan jennuuf mana barumsaa keessatti afaan meeshaa waliigalaati jedhamee yoo barsiifamu ni yaadanna. Afaan garuu meeshaa waliigaltee qofa miti. Afaan aadaa, duudhaa fi dhugeeffannaa bakka yookiin uummata ka'umsa afaan sanii baatee deema. Fakkeenyaaf afaan Oromoo aadaa fi duudhaa sabichaa baatee kan deemu ta'uu irratti nama walii gala. Oromiyaa guututti Finfinnee fi Dirree Dhawaa dabalatee afaan hojii naannichaa qofa otoo hin taane afaan biyyaalessaa Oromiyaa ta'uu qaba. Afaan akka mallattoo eenyummaa jiraattota Oromiyaatti tajaajilus ta'uu qaba jechuudha. Dabalataanis afaan hojii federaalas ta'uu qaba. Kana yoo jennu ammas Itoophiyaa leellisuuf miti, erbuufis miti. Itoophiyaa darbeeyyuu akka afaan hojii tokkummaa Afrikaatti akka tajaajilu hojjechuutu nurraa eegama. Afaan Oromoo afaan hojii federaalaa ta'uun qabatamaan waan jijjiiru hedduu qaba. Siviil sarfiisii Finfinnee fi federaalaa keessatti Habashaa qofaan dhuunfatame ni jijjiira. Dimoogiraafii magaalichaas ni sirreessa. Afaan Oromoo qabsoo abbaa biyyummaa Oromoon Oromiyaa guutuurratti taasisu tumsuu keessatti faayidaa tarsimoo qaba. Magaalaa Impaayirichaa nurratti numa ala goomsite deebifachuufis tarsimoo hin tuffatamnedha. Haqaan hojjetamnaan imaammata hawaasummaa barnoota magaalaa fi afaanis gara Oromoof tolutti jijjiirsisa. Afaan Oromoo odoo afaan barnootaa ta'uu baatee afaan hojii naannoos odoo ta'uu baatee silaa yoona baadiyyaa Oromiyaa keessatti odoo hin hafin qaata bada ture. Afaan kun akka meeshaa qabsoo yookiin akka hidhannoo guddaatti tajaajiluudhaan afaanuma diinaa jalatti dhaloota haaraa har'a Oromiyaa dhuunfachuuf maa'irra ga'e kana oomishuu danda'e. Afaan Amaaraa silaa Oromiyaa dhuunfachuuf deemaa ture afaan Oromootu Finfinneetti hudhee hambise. Afaan Oromoo yayyaba Oromummaa kan lafaa fi lafee yookaan biyya Oromoo fi nama Oromoo baraaruu keessatti qooda guddaa taphatee fi ammas taphachaa jiru. Aggaammii afaan Oromoo irratti godhamu dammaqinaan eeggachuun kanaaf barbaachisaa ta'a. Sadaffaa irratti Oromiyaa ilaalla. Eenyummaa fi afaan Oromoo qabaachuun biyya waloo Oromoon ittiin walii galu Oromiyaa akka qabaannu nu dandeechise. Oromiyaa jechuun biyya Oromoo jechuudha. Moggaafamni isaa jecha Oromoo jedhuu fi biyya jedhu walitti fiduudhaan Oromiyaa ta'ee jedhu beektonni. Oromiyaan jecha tokkoon ibsamu kun himaan yoo ibsamu isuma Oromoonni durii biyya Oromoo jedhanii ibsaa turan san jechuudha. Haala amma jiruun Oromiyaan sirna federaalawaa Itoophiyaa waraqaarra jiruun naannolee bara 1991 ittaansees bara 1995 Federeeshina Itoophiyaa hundeessan keessaa ishee guddoo fi handhuuratti argamtu kan magaalaa guddoo ishii Finfinnee taasifatte jennee ibsuu dandeenya. Oromiyaan Federeeshina Itoophiyaa keessattis ta'ee birmadummaa ofii qabaattee akka biyya walabaatti biyya moggaasa kutaalee biyyaa alagaa kenneefin yookaan kallattiidhaan bahaa fi lixatti yookaan kaabaa fi kibbatti addaan hiramuu kan hin dandeenye kan hin qoqqoodamne akka biyya waloo saba Oromoo takkaatti jiraachuu akka qabdu Oromoon Oromummaa fi namummaa qabu kamuu irratti waliif gala. Namoonni ilaalcha siyaasaa garaagaraa, amantii garaagaraa fi gosa yookiin kutaa garaagaraa keessaa walitti babahan kamuu tokkummaa Oromiyaa irratti waliif galu.
waan Oromiyaa addaan qoqqoodus waliin ofirraa ittisuu qabu. Lafaa fi daangaa Oromiyaa keessaa fi daangaa irraa saamamuu fi weeraramuu kan harka dhokataa murna aangoorra jiruutiin raawwatamu kamuu waliin dura dhaabbachuu qabu. Ajandaa tokkoon yeroo wal fakkaataa keessatti wal dhagahanii tokkummaadhaan sabboonummaa Oromummaa isaanii jaalala biyyaaf qabaniin gochaan mirkaneessuu qabu. Dhimmoonni akka Walloo, Raayyaa, Dirree Dhawaa fi Matakkal kan guutummaatti Oromiyaa irraa kutaman as jalatti ilaalamuu danda'a. Haaluma kanaan aggaammiiwwan yookaan gochoota sirna impaayirummaa Itoophiyaa kanneen tokkummaa Oromiyaa sharafaa jiran laallachuun malas dhahuun barbaachisaadha. Haala nama gaddisiisuun sirni Itoophiyaa fi bulchitoonni sirnichaa tokkummaa Oromoo fi tokkummaa biyya Oromiyaa akka yaaddoo Itoophiyaatti ilaalu. Oromiyaan tokkoomte Itoophiyaa nu jalaa laaffisti jedhanii yaadu. Keessattuu bara Abiy Ahmed aangootti dhufe bara 2018 kaasee yaadni kun daran babal'atee gochi Oromoo diiguu fi Oromiyaa kukkutuu jalqabbii isaa argaa jirra. Akkuma mammaksattuu kan bira dhahan didee dirra dhahanis hin dhaga'u jedhamu san ta'eeti malee fedhii mootummaa Abiy Itoophiyaa kallattiidhaan caaseffamte ijaaruu akka ta'u naannoo kibbaa irratti argineerra. Saboonni naannoo kibbaa keessa jiran 11 ga'an afaan aadaa fi eenyummaa keenya gabbifachuuf akkuma heerri tumetti naannoo taana jedhanii gaafatanis mootummaan didee naannolee haaraa kallattiidhaan moggaafaman hundeesse. Naannoon Sidaamaa aarsaa guddaa baasee shira kana jala miliqus akeekni Itoophiyaa kallattiidhaan caasessuu itti gallisaa Oromiyaadhaaf akka ta'e dursinee saaxilla. Amma biyya uummanni guddaan parsantii 80 qonnaan bulaa fi baadiyyaa keessa jirutti jiruu qonnaan bulaa waan fooyyessu hojjechuurra kaapitaala gurguddaa dhangalaasuudhaan magaalota haaraa ijaaruun misoomaaf hin fakkaatu. Misoomni qonnaan bulaa buqqisanii lafa fudhachuun magaalaa irratti ijaaran misooma odoo hin taane saamicha lafaa fi saamicha biyyaa kan uummanni buleessi afaan aadaa, duudhaa fi eenyummaa mataasaa qabu irraa badee afaan biraa, aadaan biraa, eenyummaan haaraan lafichaaf keessummaa ta'e itti qubsiifamudha. Fakkeenyaaf ijaarsi magaalaa zoonii industirii Addaa Gadaa jedhamu kan lafa hektaara 24,000 ol irratti Mojoo fi Adaamaa jidduutti ijaaramaa jiru akkasumas magaalaan buufata xiyyaaraa idil addunyaa naannawa Aabbuu Seeratti lafa hektaara 35,000 ol irratti ijaaramaa jiru akeekni isaa Oromiyaa bahaa fi lixatti addaaniru akka ta'e dammaquu barbaachisa. Bakki filatamee bakka Oromiyaan itti qallattee cituu geessu jechuun daangaa Oromiyaa godina Guraagee daangessu kaasee hanga daangaa Oromiyaa godina Sameen Shawaa Amaaraa daangessutti bal'inni lafa Oromiyaa maayilii 47 yookiin kiiloomeetira 75 qofa akka ta'e ta'uun nagaaf akka hin taane ifa. Dhiyeenya kana immoo magaalaa Shaggarii kaasee hamma Bishooftuu darbees hamma Adaamaa fi Qooqatti lafa jiru godina aadaa fi gadaa Oromootiin beekamu akkasumas oomisha qonna xaafii aadaatiin adda duree ta'e akkasumas oomisha ashaakiltii adda addaatiin sadarkaa duraarratti diinagdee biyyaatiif gumaachu Shaggar Bahaa kana guutummaatti magaaloomsuuf karoorri akka qabame pilaaniin qophaa'ee ibsamaa jira. Kun hundi akeeka siyaasaa dhokataa maqaa misoomaa fi magaaloomsuutiin lammiilee Oromoo handhuura Oromiyaa Shaggar Bahaarraa qulqulleessanii Oromiyaa bahaa fi lixatti kukkutuuf taasifamudha. Federeeshina Itoophiyaa keessattis ta'ee impaayirattiin federaala diddee gaafa diigamtu Oromiyaan akka qaama tokkicha hin diigamnetti jiraachuu akka qabdu Oromoon bilisa hin barbaanne yookiin ittiin amanne hin jiru. Afraffaa irratti sirna gadaa laalla. Aadaa fi seenaan Oromoon waliin qabullee asuma keessatti hamatama. Sirni gadaa mala bulchiinsaa dimokiraatawaa, diinagdeen, nageenyi, siyaasaan lafaa fi lafeenii fi biyyi Oromoo ittiin masakamu kalaqa ilmaan Oromooti. Bara addunyaan dukkana wallaalummaa fi duubatti hafummaa hamaa keessa turte san odoo biyyoonni dimokiraatawaa jedhaman hin uumamin dura kalaqamee hanga weerara Minilikitti guutummaan hojiirra oolfamaa ture. Har'allee aangoo qabaachuu baatus sirni gadaa UNESCOtti akka hambaa ilmee namaatti galmaa'ee sadarkaa aadaattis kabajamaa jira. Sirna gadaa gabbisanii qorannoon deeggaruudhaan akka bulchiinsa Oromiyaaf oolu gochuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf caffeen Oromiyaa mana lama qabaatee tokko kan bakka bu'oota uummataa kan lammataa ammoo kan gadaa akka ta'u tolchuun yookiin hybrid gochuun faayidaa sirna gadaarraa argamuu guddisa. Oromiyaan aadaa Habashaa siyaasaa hin malle tokko tokko kan jararraa baratirraa fayyuuf gadaa jabeeffachuu qaba. Kunis Oromoon waliisaa gidduutti nagaa akka qabaatu, akka waliin buluu fi dimokiraasii Oromoo cufaa hojiirra oolchuu tolcha. Sirni gadaa waan Oromoon cufti ittiin boonu meeshaa yookiin hidhannoo Oromummaa kan ittiin biyya Oromoo fi lammii Oromoo yookiin lafaa fi lafee Oromoo ittiin tikfannu waan walooti. Shanaffaa fi maayirratti Finfinneedha. Finfinnee wiirtuu sirni gabrummaa itti maandheffate kan caasaan sirna nafxanyaa ammallee keessatti diriiree jiru taateet akka Addis Ababaatti bara 1896 awwaala gosoota Oromoo irratti ijaaramte. Hamma ammaatti gosoota Oromoo Finfinneerraa duguugaman saniif
akka seera idil-addunyaatti dhugaan isaanii hin galle. Guugaan raawwatamuu isaatiif beekamtii fi beenyan qaccee isaaniitiif malu hin godhamne. Har'as akkuma wiirtuu sirna gabrummaa taatetti Oromoon abbaa biyyummaa gonfachuuf Finfinneen akka galma qabsoo Oromootti ilaalamti. Heeraa fi seera biyyattiittuu Finfinneen qaama biyya Oromoo ta'uu, keessattuu handhuuraa fi magaalaa guddoo Oromiyaa ta'uu ishii firris alagaanis haaluu hin danda'u. Warri aangorra jiru hojiitti hiikuu didullee Oromoon ammoo ilaalcha waloo magaalaa guddoo isaatiif qabu jabeeffachuun tokkummaa isaa yeroo hundumaa agarsiisuun barbaachisaadha. Finfinneen galma bilisummaa Oromooti. Oromoon hanga Finfinnee irratti abbaa biyyummaa isaa hin deeffannetti bilisoomeera jechuuf hin danda'u. Kanaaf magaalota haaraa akka Finfinnee kanneen Oromiyaa jalatti hin bulle ijaaruuf carraaqamaa jira. Oromoon galma bilisummaa Oromoo Finfinnee hamma hin deeffannetti magaalaa Finfinnee naannessa ishii fi magaalota keessaa buqqa'uu fi dhiibamuunsaa diinagdee fi siyaasarraa moggeeffamuunsaa hin hafu. Walumaagalatti waan waliin tikfachuu qabnu hidhannoowwan keenya kan ittiin lafaa fi lafee Oromoo tikfannu shanan kana adda baafannee jabeeffachaa yaadota xixiqqoo garaagarummaa fidan gariin waliif kabajaa yookiin dhiisaa gariin bulfachaa ulaadiin sabatti banu ofirraa cufachaa deemutu dansa. Kana malees ajandaa hin malle yookaan diinaf ajandaa kennu yeroo malee kaasurraa of qusachuuf ajandaa durfamu kaayyoo Oromummaa durfachuun gamnummaadha. Akka sabaatti dhimmoota ijoo irratti waliif gallu jabeeffachuun barbaachisaa qofa otoo hin taane haala keessa jirrutu nu dirqamsiisa. Kanaafuu yayyaboota Oromummaa shanan kanaa fi kanneen kanaan wal qabatan jabeeffachuun hidhannoo lafaa fi lafee keenya ittiin tikfannu jabeeffachuu ta'uu hubachuu qabna. Xumurree horaa bulaa deebana.